Taate nutis rakkina nurra mudate hunda Rabbi furmaata nu haa godhu. Meesuma tana wallaahi hidhaa nu jirtu tana hunda Rabbi nurra haa hiiku. Hidhaa wallaalaatii fi hidhaa rakkinaatii fi tahaasidaatii fi tana hunda Rabbi nurra haa baasu. Mee ilmi isaa tana Rabbi nu haa barsiisu. Warra Qur'aana waan barate kanaan fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra Qur'aanni kun guyyaa qiyaamaa fuulduree Rabbiitti ragaa ta'uuf Rabbi nu haa godhu. Warra Qur'aanni irra ragaa ta'uu miti, warra Qur'aanni hidhee miti, warra Qur'aanni hidhaa keessaa baase Rabbi nu haa godhu. Nama Qur'aana kanaan jannata seenu Rabbi nu haa godhu. Addunyaa tana keessatti illee warra itti fayyadamu Rabbi isin haa godhu. Warra itti fayyadamee namallee fayyadu Rabbi isin haa godhu. Aboo, warra Rabbiin anaa jecha barattanii jiru san Rabbi isin haa godhu. Hojii teenya tan hojjenne tana keessa Rabbi ikhlaasa nuuf haa kaayu, ikhlaasa nuuf haa kaayu. Qur'aana kana mee nuura qalbii teenyaa Rabbi nuuf haa godhu. Jiruu teenya ta Qur'aana kanaan jijjiiramtu Rabbi nuuf haa godhu. Akkuma Qur'aanni kun nuun ji'utti jiruu jiraannu warra jiraatu Rabbi nuuf nu haa godhu. Warra Qur'aana kana nu barsiise hundaafuu Rabbi haa araaramu. Sheekan keenyaafis Rabbi haa araaramu. Ulamaa'ota amantii nuun geessan Rabbi haa araaramuu fi Rabbi jannata isaan haa raffisu. Isinis ammoo warra ilmii tanaan asii bahee nama fayyadu Rabbi isin haa godhu. Warra deemee daawaa ittiin godhu Rabbi isin haa godhu. Nuti waan nu bira jiru immoo tan ulamaa'onni nu dabarsan isinit dabarsineeti warra jalaa kuttu Rabbi isin hin godhin. Aboo, irraan fi Rabbi isin irraa haa qabu. Aalima cimaa san Rabbi isin haa godhu. Ulamaa'ota cimaa san keessa Rabbi isin haa ramadu. Fuqahaa Rabbi isin haa godhu. Warra Qur'aana irraa fiqhii bareedduu fudhachuu danda'u Rabbi isin haa godhu. Akka salaftoonni dur Qur'aana fassaranii warra fassaree itti hojjetu Rabbi isin haa godhu. Warra Qur'aanaan jallatu Rabbi isin hin godhini, warra Qur'aanaan qajeelu Rabbi isin haa godhu. Haa hifzi jirtanis Rabbi hifzi isin haa laafisu. Hamma duran eegalinis walumaanuu nutis warra Qur'aana haffazu Rabbi nu haa godhu. Qur'aani laafee jira, numa Rabbi warra Qur'aana laaffatee Qur'aana haffazu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin Khaaliqni dandayaati jiruu addunyaa tana hanqa jiraannu jireenya amantii isliminnaa Islaama Qur'aanaa san Rabbi nu haa godhume. Muslima Qur'aanaa san Rabbi nu haa godhu. Yaa obboleen kiyya, wallaahi Rabbi jechaan isin jaaladha. Akkasumatti Rabbiin isin haa jaalatume. Rabbiin isin haa jaalatu. Wallaahi warra ilmii Rabbi jecha barate san Rabbi isin haa godhu. Ayat tokko bichaa barachuun wallaahi waa meeqa caalti. Warra isinis amma yeroo teessanirraa kuttaniiti as dhuftanii silaa bakka barumsa biraa chakkaltan Qur'aana barachuudhaa dhuftanii ilmii san Rabbi isin haa barsiisu. Rabbi isin itti haa ida'u. Kan beekne hunda Rabbi isin haa barsiisu. Kan beekne hunda Rabbi isin haa barsiisu. Aboo, hidhamaa keenyaas Rabbi hidhaa keessaa nu haa baasu. Rakkataa keenya hunda Rabbi rakkoo jalaa haa baasu. Rabbi rakkoo jalaa nu haa baasu. Shamarran keenyaa fi shabaaba keenya hunda Rabbi nuuf haa qajeelchu. Aboo, isin warran fuudhinis Rabbi isin haa fuusisu. Wallaahi shamarree Qur'aanatti hojjettu Rabbi isin haa fuusisu. Salafaa kaatanii waliin taajjuda salaatan ta'a, halkan salaatan Rabbi isin haa kennu. Haa qabuus ammoo Rabbi isin haa qajeelchu. Shamarran keenyaas akkasumatti dhiira bareedduu Rabbi haa kennuufi. Abbaa manaa ka isaan hin tuqne, wallaahi ka isaan hin daarsine, ka isaan hin aarsine Rabbitti haa kennu. Qabeenya isinii kennu keessaas Rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Mindaa isaa Rabbi isinii haa baasu. Warra addunyaaf jecha wallaahi Quraana kana gurguru Rabbi isin hin godhini. Warra waan Quraanni jiru kana gurguru Rabbi isin hin godhini. Addunyaadha diiniin kaddamtan Rabbi isinitti haa kennu. Addunyaa diiniin kaddamnu Rabbi nutti haa kennu. Wallaahi Rabbiin khaalini danda'a. Akkuma asii wali qabne kana Jannatul Firdawsi keessatti Rabbi waliin nu haa qabu. Rabbi walitti nu haa qabu. Rabbi walitti nu haa qabu. Niyaa teessan Rabbi bakkaan isin haa gayu. Haadha abbaa keessaniifis Rabbi haa araaramu. Obboleeyyan keessaniifis Rabbi haa araaramu. Aboo, jallaa keenya hunda Rabbi nuuf haa qajeelchu. Ka Qur'aanni itti jabaates Rabbi Qur'aana haa laaffisuu fi ka ilmiin itti jabaates Rabbi ilmii haa laaffisuu fi aboo, rakkoo addunyaa hunda jala Rabbi nagaa isin haa baasu. Rakkoo addunyaa hunda jala Rabbi nagaa nu haa baasu. Rakkataa Muslimaa hunda Rabbi bira haa dhaabbatu. Dhukkubsataa Muslimaa hunda Rabbi nuuf haa fayyisu. Qabeenya ni qabaa, qabeenya halaal Rabbi isinitti haa kennu. Qabeenya halaal kan biraan rakkanne, wallaahi ka fira keessaniin gargaartan Rabbi isinitti haa kennu. Akkasuma ka miskiinaan gargaartan Rabbi isinitti haa kennu. Waan ilmiin gatteessanii barsiisan Rabbi isinitti haa kennu. Aboo, waan halqaa ilmiitiin gargaartan Rabbi isinitti haa kennu. Ta deemtanii hajjiin dhaqxan Rabbi isinitti haa kennu. Aboo, tani miskiina addunyaarra jiru kan hanka qixa dandeessaniitiin gargaartan Rabbi isinitti haa kennu. Addunyaa ibaadaarraa isin hin shaakale Rabbi isinitti haa kennu. Addunyaadha diiniin kaddamtan Rabbi isinitti haa kennu. Aboo, diinuma kanaa hoo kaadima diin Rabbi isin haa godhu. Warra amantii tana kaddamu Rabbi isin haa godhu. Jannatul Firdawsi Rabbi nu haa naqu. Jannatul Firdawsi Rabbi nu haa naqu. Warra jannata keessa Quraana qara'aadhaa kunoo waan ka gubbaatti ol bahee bakka Quraanii dhaabbatutti warra dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Aboo, Rabbi nu haa kennu. Rabbi nuuf haa kennu. Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala Rabbi san Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala Rabbi san Rabbi nuuf haa kennu. Sirrii Quraana keessa jirtu san Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala ambiyootaatis Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala sahaabotaatis Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala ulamaa'ota keenyaatis Rabbi nuuf haa kennu. Jaalala muumintoota hundaa Rabbi nuuf haa kennu. Muslimtoota bakka jiran hundattuu warra wal jaalatu Rabbi nu haa godhu. Warra wal jaalatu Rabbi haa godhu. Warra muslima har tokko deebisu Rabbi isin haa godhu. Warra Qur'aanatti himee Qur'aanaan da'waa godhee muslima har tokko deebisu Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Ilmaan keessanillee akkasuma Rabbi isiniif haa godhu. Ilmaan keessanillee Rabbi akkasuma isiniif haa godhu. Aboo nuti waan ulamaa'onni nu dabarsan hanqa beeynu lamaan beeynu isinitti himne, warra keessa deemee immoo daranuu ilmii baasee ummata addunyaarra jiru kana fayyadu Rabbi isin haa godhu. Nama isin da'waatti gootan hunda Rabbi isiniif haa laaffisu. Qalbii namaa tana Rabbi isiniif haa laaffisu. Isinumaa warra da'waa godhuudhaaf hawwii qabu Rabbi isin haa godhu. Warra takbaarii hojiidhaanis argamsiisan Rabbi isin haa godhu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo wal aarsines, amma waan wal aarsine dhiifama Rabbi jecha isinii godhanii, isinis dhiifama naa godha.